Rakkooleen shamarran keenyaa yookiin dubartii keenyaa tokko lama jedhamee lakkaa'amee kan dhumu miti. Kana san jechuun hedduu namatti ulfaata. Kan namoonni hedduun har'a dhagahan itti fakkaatu kan booda arguuf ta'an dubartiirraayis tahee dhiirarra. Kanaaf shamarran keenya jijjiirama yerootii fi jijjiirama qilleensaas tahee umriitiin hedduu waan hedduu kan dhandhaman yaadaa fi dhiibbaa hedduu keessa kan seenan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Achama harka fuune Oromoo koo guutuu jirra jirtu amantiif kutaan osoo waliin qoodin hundi keessan kan bahaa kan dhihaa kan kaaba har'a kan hin qabadhee dhufe waa'ee rakkoolee shamarran keenyaa jismiin isaanii yookiin qaamni isaanii tatarsu akkasuma dhodhoof sababoota adda addaatiin kan dhodhoof qoricha lama qabadhee isinii dhufe. Tokkoffaa irratti qoricha faarmaasii irraa bitamu isa tokkoffaa tahee fi dandeettii guddaa qabu gahee qaama keenya kan sababa ulfaas tahee sababa qilleensaa sababa furdinaa sababa qal'inaatii fi akkasuma immoo sababoolee adda addaatiin qaamni keenya babarruu akkasuma tatarsa'iinsa bifa diimaa magaalaa fi akkasuma adii daalacha nu godhatu yeroo hedduu qaamni keenya kan nu ho'isisuudha. Yeroo akkasuma immoo yeroo qaamni keenya dabalu boodasanii kotteen kun tattaraaree kan dhiisudha. Furdinaanis namoonni yeroo hedduu waan akkasiin dhandhamanii keessattuu ulfa yeroo ulfaa jechuudha. Hormooniin keenya hedduu waan ol kahuuf akkasuma dhiibbaa hedduutu ulfarratti nurratti gaha jechuu. Kanaaf shamarran keenya warri lafaa ganaa dhufaa jirtanis kan gaa'ela keessa jirtan kan gaa'ela keessa hin jirre hunda keessan isin barbaachisa. San malee jechuudha namoonni gana bultii ijaarrattanii ulfooftanii da'uu heddanis tahee ganaa furdachuu guutumaa guututti dhiiraafis baay'ee barbaachisaadha. Maaliif barbaachisa jechuun keessan hin oolu haadha manaa isaa akka bareedduu fi akka hanga takka qaamni isii bareedaa tahee taa'u kunuunsa gaarii godhuuf barachuun waan shamarran barbaachisu hedduu isa barbaachisa. Jaartiin tiyya jijjiiramte jedhee ala keessa deemuu irra caalan waan isiif barbaachisu beekee jaartii isaa tan jijjiiramte tan akka uumaa isiitti deebisuu bareechifachuu ni danda'a jechuudha. Kanaaf hundi keenya wal haa gargaarru dhiiras tahee dubartii irratti dirqama waa'ee dhimma dubartii irratti hundi keessan warroonni maatii kootaatan hanga ammaatitti na jajjabeessartan baay'ee galatoomaa isiniin jedha. Kan maatii koon taane immoo subscribe gochuun maatii koo taha. Warroonni baddee maal taatee baddee jettanii siyaanne jettanii gaafii adda addaa na gaafattanillee hedduu naa galatooma. Biizii haala jireenyaati isiniin jechuu barbaada. Asitti kan argitan kun kireema kana jechuudha. Namoonni hedduun ni beekanii kireemni kun asiin durallee dheengaddallee waa'ee isaa waan hedduun hojjedhee jira. Kakaawa butariirraa kakaawaa irraa kan hojjetamu. Kakaawaan kun maalidha jettanii namoonni hedduun na gaafataa jirtanii eeyyan dhugaadha nama keenya biratti hin baratamne. Kakaawaan akka addunyaa kanaa irratti looshinis tahee kireema akkasuma immoo tuyyuu zibdaan isaa yookiin dhadhaan isaa bu'aa qabeessa hedduu kan qabuu fi addunyaan kun guutuun kan itti fayyadamtu. Akkuma dhadhaa biyya keenya foolii of danda'e foolii gahaa qaba. Kakaawaan kun ammoo tuyyuu waan akka kokinaatii fa'aa jechuudha. Garuu ammoo tuyyuu guutuu isaa qabadhee guyyaa tokko kan isinii dhufu warri kakaawaan kun gaafii isinitti ta'e walaakiin dhiifamna of kolcha garuu namoonni hundi jechuudha faarmaasii barbaadan dhayxanii bakka silaa waa irraa bitamu kakaawa kireema kakaawa barbaada kireema zayitii kakaawa barbaada jettanii waan barbaadan yoo gaafattan rifeensa irraa kahee hanga quba miilatti wanni hundi kakaawan dalagan baaziliinii kakaawatu jira. Ani yeroo hunda baaziliinii kakaawa fayyadama. Kanaafi haala amma sitti argitan kanaan kireemni kun akkuma sitti argartan suuraa dubartii dadhabbii qabdu yookiin gara baatteetu irra jira. Inni kun yeroo ulfaas irraa jalqabee hanga gaafa deettee baatii sadeetitti yoo dibatte hedduu bareeda. Garuu ammoo tuyyuu isa bitachuu namni hin dandeenye isa yeroo takka qofa akka fakkeenyatti erga deettee kaatee bitattee fayyadamus ni dandeetta. Garuu mana kan kee keessatti haala salphaa ta'eef karaa salphaa ta'een osoo qoricha faarmaasii dhayitee hin bitiin waan silaa yeroo hunda bituun si barbaachisu yeroo hunda itti fayyadamuun si barbaachisu qabadhee siif dhufee jira jechuudha. Kireema kana malee garuu namni nan danda'amu kireema walitti ammaatinaaf dhiyeessitee kan mana kiyya argamu kan biyya keenyatti illee argamu jettanii sodaatu. Kunis kireemni kun hin jira biyya keenya wanni hin jirre hin jiru biyya keenya keessa dhugaa rabbii onaa himi jettani namoota hedduu jechuudha yoo gaafadhee jedhu baay'ee jechuudha wanni isaan natti erganii wanni isaan natti fidan. Anana ajaa'ibee na dhiisuu dide biyya hin jiru jettanii warra sodaattan guutuun biyya hin jira. Kanaaf garaa keenyas tahee sarbaa keenya ceekuu keenya akkasuma immoo tuyyuu qaama keenya guutuu akkasitti dhiisuu hin qabnu ofirraa balleessuu qabna. Inni tokkoffaan kan mana keenya keessatti walitti maynu baaziliinii namni hundi keessanuyyuu ni fayyadamtanii ni beeka. Anis hin beeka keessattuu shamarran biyya arabaa jirtani baaziliinii ni dhiyeeffattanii. Baaziliiniin tun osoo baaziliinii kakaawaa taate hedduu bareedduudha. Baaziliiniin orjinaalilee rakkoon qabu akkasuma baaziliiniin hargiisallee
rakkoon qabu baaziliinota filatamtuu taatee fi argitanii qaama keenya laaffisuu fi akkasuma bareechisuu irratti gahee hedduu qabdu. As kan argitan zayitii zayituuna. Zayitii zayituunii gogaa keenya haaromsuufis tahee shuntuura adda addaas ittisuuf gahee hedduu qaba. Akkasuma viitaamin E fi viitaamin E dha. Viitaaminoota hedduun kan badhaadhe jechuudha. Zayitii zayituunii gaheen adda isaa qofatti osoo yeroo ulfa garaa qabdan, yeroo dadhabbii qabdanis tahee yeroo qaamni keessan hoqqate, yeroo qaamni keessan dabale galgala qaama keessan guutuu ittiin sukkumattanii dibattanii obaastanii erga qaamni keessan dhugee jedhee uffata keessan uffattanii deebitanii raftanii hedduu gahee guddaa kan qabuu fi keessattuu shamarran keenya kan gaa'ila keessa jirtan hedduu irra caala kan gaa'ila keessa hin jirre tuyyuu xiqqoof qaqqaba malee keenya gaa'ilatti yoo seenee jedhe hin dhiisa. Dubartiin keenya erga heerumtee abbaa manaa qabaatte hedduu qaama kan kee bareechifachuu fi qaqqabbii irratti gahee guddaa qabaachuu qabda yookiin shoora guddaa taphachuu qabda. Dhiifaman of kolchaasiniin jedha. Zayitii hargiisa illee ni qaba. Zayitii hargiisa sababa kaameraatii fi kan duubatti na jalaa dhokate. Kaameraa yoo jedhu kaameraa viidiyoo waraabu qaba isinitti fakkaatina bilbila kootiin hojjedha inshallah kaameras bitachuun kiyya hin oolu. Yuutuubara cimtuu akka ta'u na jajjabeessa na bira dhaabadha. Kun zayitii hargiisaati. Zayitiin hargiisaa kun kan rifeensas ta'u, harkaafis ta'u, qaamaaf ta'u, qaama guutuuf ta'u zayitii zayituuna, zayitii hargiisaatii fi vaaziliinii kanneen sadiin qabadhee dhufee jira. Bismillaahi jenne vaaziliinii maankaa tokko fudhanna. Dubartiin deettee ciisaa jirtus taatee dubartiin ulfa dadhabbii garaa qabdus dubartiin argitee furdina dabaltes tahirratti guutuun keessan isin barbaachisa. Qaama keessan isin hin beeytan malee wantoota adda addaa akka argitanii shifiniina akkam isin himuu danda'a. Waliigala qaama keenya hedduu bareechisee laaffisaa isa kana walitti daballee walitti mayna jechuudha. Kanneen sadiin akkuma ammasitti viidiyoo argitan kana erga sanii isallee qaama keenya diriinee sukkuumnee galgala dibannee ganama san dhiqachuu qabna. Gaafa qaama dhiqachuu hennu haala kanaan dibachuu qabna. Yoo barbaanne ammoo tuyyuu erga qaama dhiqannee kaanee walakkaasaa ittiin dhiqannee dibnee daqiiqaa 20 ittiin sukkuumnee qaamni keenya erga dhugee jedhee ofirrallee dhiquu ni dandeenya jechuu barbaade. Kanaaf haala kanaan hundi keessan osoo hin sodaatiin, osoo hin shakkiin qaama keessan laaffifachuu fi bareeffachifachuu irratti gahee guddaa qabaachuu qabna. Shamarran hedduun kan dahanii akkasuma kan dadhabbii garaa qabdantu jira. Ammuma ka'aa jalqabaa isinin dhibuu baaziliinii, zayitii zayituuna fi kireema hargiisa jalqabaati garaa keessan akka isin dhudhuun hedduu nama hoysisa. Garaan yeroo ulfaa dhugaa rabbii jechuudha. San ka argibichatu beeka. Yeroo hoysisu san nunu hoysisaa malee hin beeynu hin dhudhooya hin tatarsaa qaamni namaa kun subhaanallah. Kanaafi wanni hedduu isinii himuu qabu. Namoonni mana arabaa keessa fa'a dubartii teenya tana wallaahi baadhattee ulfa garan mana arabaa hojjetti way carraa kenna. Isaan kunniin ammootu ciniinnadhaatii dirqama keessan kireema kana bitadha. Kireemni kun hedduu bareeda. Iskiriinshuut irraa godhadhaati. Akkasuma kireemni kun kan rifeensantu jira, kan harkaattu jira, kan fuulaattu jira, looshinii fuulaallee ni jira isinii galee, kan ija jalaattu jira, ija keenya jala kan gurraachattee jira. Kireemni kakaawaan kun hedduu kireema bareedaa fi akkasuma ammootu bu'a qabeessa jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuuf bira taree ka qamaacaa ofirraa balleessinuuntu jira. Kanaaf hundi keessan kireema kana bitattanii haala kanaan jechuudha. Kaartoonii kana irraa iskiriinshuut godhadha. Namoonni iskiriinshuut isin dhibee jedhee viidiyoo kana abbaa feetanii yoo argisiiftan suuraa kana namni isinii kennaa isiniin jedhaa. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya waan xiqqoo beeynu walumaaf ibsina. Akkasuma mootuyyuu waluma bira dhaabbannee haa fayyadamnu. Shamarran keenya hedduu yeroo takka laalan jireenya kun abdii nama murachiisa. Abdii hin muratina. Dhugaa rabbii wallaahi hedduun of dagatanii jireenya namaa qofaa ana mataa kiyyarraa jalqabee shamarran biyya arabaa dalaydan baay'ee jechuudha. Namaaf malee ofiif hin jiraanne jiruu jiraattanii hin argine. Dalagettanii hin godhanne gaafa rakkattanii isinuma mataa keessan qofaa kan namaaf biraa dhabdanii namoonni fedhellee yoo ta'e oggaagas biyyaan baa turte jechumaan jechuudha isin dhadhaamuudha. Jecha gaarii namaan hin jedhu. Kanaafi ofiif jiraadhaa. Mee qaama keessan mana keessan keessa manuma arabaa keessa kunuunfadhaa. Madaaminaan dhiistuu warri jettan wantoota foolii hin dhooyine bakka ciisicha keessanitti rakkoota kan qabu. Madaamin hanga barbaadde uffata bareedaa hin uffatinaa malee geeroo hirriba keessanii qaama keessan bareechifachuun kunuunsifachuun miidhaa adda addaa irraa of ittisuun nyaata gaarii nyaachuun wallaahi isin irratti osoo bareeda isiniin jedha. Obboleeyyan kiyyaa mee ka'a shamarran keenya kan biyya keessa jirtanillee warri abbaa manaa qabdan ani waa ammaa heerumaa jettanii warri gadi dhiiftan gadi hin dhiisinaa. Jireenya keessan sirriitti tolfadhaa. Bareechifadhaa yaa obboloota kiyyaa kan biyya keessaa kan alaa
warroonni dhiiraallee akkasuma dhaamsa akka nama bechuun waan beekne tokkotti dubartii biraa ala keessa dhugaa rabbii deemtanii barbaadurra haadha manaa keessan gurfadhaa tolfadhaa waan qabdaniin mee isii gammachiisaa jijjiirama qilleensaa jijjiirama adda addaatiin hormooniin isiin jijjiirama kaleessa bareedduu isii yoo argitan yoo bakka hirribaatti kaleessa isin gammachiisuu dhabuu dandeetti dubartii jechuun ka hirriba gahaa yoo rafin qaamni isii uf dadhabuu fi fiizikaala hedduu baaftu kana namni hundi ofirratti argee jireenyu kuni osoo baratanii hin eebbifamin waa hunda nama barsiisa kanaaf yoo haasa'ee jedhe waan hin dhumneef jecha kireema kana bitaatti fayyadama akkasuma mana keessatti shamarran keenya warri ulfataatanis ulfantahinis guutuun shamarran keenya ka walitti makaa kan osoo fayyadamtanii hedduu bareeda isiniin jedha horaa bulaa turtii gaarii subscribe like gochuun hanga xumuraatitti viidiyoo kan ko warri daawwattan like tuuxan malee hin bayinaa oromoo ko kanumaan na bira dhaabbadha du'aayinaa kadhaa horaa